Start. Rain on someone's parade. Rain on someone's parade. Kana jechuun rain jechuun maal jechuudha? Roobuu. Someone jechuun nama ta'e wayi. Parade jechuun immoo hiriira akka ta'e ni beekna. So rain on someone's parade expression kun maal jechuudha? Karoora namaa jeequ yookiin karoora namaa balleessuu jechuudha. Fakkeenyaaf don't rain on my parade. Don't rain on my parade. Kana jechuun karoora koo hin jeeqinii. Hiriira koo irratti hin roobiinii jechuudha. Direct meaning isaa kana jechuun garuu expressionidha. Expression kun maal jechuudha? Karoora koo hin jeeqinii jechuu barbaanne don't rain on my parade. Don't rain on his parade. Don't rain on his parade. Objectii isa maayii sana gara hisitti jijjiiruutiin karoora isaa hin jeeqinii yookiin karoora isaa hin balleessinii jechuu barbaanne immoo afaan Ingiliffaatiin maal jenna? Don't rain on his parade. Don't rain on his parade. Good. Expression kabiraan nuyi har'a ilaallu immoo cut someone some slack. Cut someone some slack. Kana jechuun dhiifama xiqqootti dabaliiti dhiifama godhi yookiin nama tokkoof waa'ee nama tokko asirratti dhiifama godhi. Kana lapheerraa dhiifama godhi jechaa jirra jechuudha. Fakkeenyaaf please cut me some slack. Please cut me some slack. Maaloo xiqqootti naaf dabaliiti dhiifama naa godhi. Kana jechuun namichi seeraan dhiifama gochaa fi akka hin jirre yookiin immoo kan gochaa hin jirre waan beeknuuf laphee keeraa naaf godhi sirriitti dhiifama naa godhi jechaa jirra jechuudha. Please cut me some slack. Please cut me some slack. Inni kabiraan me sana objectii sana gara heeritti jiruutiin please cut her some slack. Isheedhaaf sirriitti laphee keeraatti dhiifama godhi jechuu barbaanne immoo maal jenna? Expression kana fayyadamne say it with me. Please cut her some slack. Please cut her some slack jechuu dandeenya jechuudha. Mee isin immoo afaan Ingiliffaatiin maaloo karoora ishee hin jeeqin yookiin karoora ishee hin balleessinii jennee afaan Ingiliffaatiin dubbachuu yoo barbaanne maal akka jennu komentii jala nuuf kaa'a. Deebii keessan komentii jala nuuf kaa'a. Maaloo karoora ishee hin jeeqin yookiin hin balleessin jechuu barbaanne maal akka jennu komentii jala nuuf kaa'a. Inni kabiraan sirriitti dhiifama nuuf godhi jechuu yoo barbaanne immoo maal jenna? Isa kanas deebii keessan komentii jalatti nuuf barreessaa. Sirriitti dhiifama nuuf godhi. Laphee keerraa sirriitti dhiifama nuuf godhi jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu komentii jala nuuf kaa'a. Great. Let be. Let be. Kana jechuun mee haa ta'u. Actually itti amannee hin jiru yookiis immoo actually guutummaatti waan nicha fudhannee hin jiru. So mee haa ta'u jechuu barbaanne let be. Let be jechuu dandeenya jechuudha. Mee haa ta'u jechaa jira jechuudha. It is my mistake. It is my mistake. It is my mistake. Kun maal? Dogoggora kooti. Kun dogoggora kooti jechuu barbaanne immoo it is my mistake. It is my mistake jechuu dandeenya jechuudha. Maal jechaa jirra? Kun dogoggora kooti jechaa jirra jechuudha. It's your mistake. It is your mistake. Kun dogoggora keetii. Dogoggora keetii malee kiyya miti jechuu barbaanne it's your mistake. I don't care. It is your mistake jechuu dandeenya jechuudha. Dhimma hin qabne kun dhimma koo miti. Dogoggora keetii jechuu barbaanne it's your mistake. It is your mistake jechuu dandeenya jechuudha. It's up to you. It is not my mistake. It's up to you. It is not my mistake. Dhimma keetii kun dogoggora koo miti jechuu barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal jenna? It is up to you. It is not my mistake. It is up to you jechuun dhimma keetii nan laallatu jechuudha. It's not my mistake jechuun immoo dogoggora koo miti jechuudha. So it is up to you. It is not my mistake jechuun kun dogoggora koo miti dhimma keetii jechaa jirra jechuudha. Mee isin immoo afaan Ingiliffaatiin mee haa ta'u garuu immoo dogoggora koo miti jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu komentii jala nuuf kaa'a. Mee haa ta'u garuu kun dogoggora koo miti jechuu barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu komentii jala nuuf kaa'a. When pigs fly. When pigs fly.
When pigs fly. Pig jechuun booyyeedha. Yeroo booyyeen balali'u. Yeroo booyyeen balali'u jechuun kun waanuma hin taanedha jechuudha. So tasuma gonkumaayyuu jechuu yoo barbaanne when pigs fly expression kana fayyadamnee when pigs fly jechuu dandeenya jechuudha. You will be fattened when pigs fly. You will be fattened when pigs fly. Kana jechuun ati yoomumayyuu tasumaan furdattu jechuudha. You will be fattened. Ni furdatta. Yoom? Yoo booyyeen balali'e. Kana jechuun hin furdattu tasumaa gonkumaayyuu jechuudha jechuudha. You will be punctual when pigs fly. Nama yeroo baay'ee barfatu, nama yeroo baay'ee sa'aatiin kabajneetiin you will be punctual when pigs fly. Ati yeroo ni kabajja. Yoom? Yoo booyyeen balali'e. Kana jechuun tasuma ati yeroon kabajju, yoomiyyuu yeroon kabajju jechaa jirra jechuudha. Mee afaan Ingiliffaatiin kana yoomiyyuu hin hojjettu ati. Ati kana yoomiyyuu hin hojjettu. Yoomiyyuu gonkumaa ati kan hojjettu jechuu barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu komentii jala nuuf kaa'a. Komentii jala nuuf kaa'a. Dark horse. Kana jechuun nama jabaa, nama cimaa, nama milkaa'e garuu nama dhoksaatti hojjetu jechuudha. Dhoksaatti nama hojjetu garuu nama milkaa'a. Nama akkasumaan osoo hin taane nama milkaa'eeru successful nama ta'e garuu nama dhoksaatti hojjetu nama na argin jenne jechuudha. Fakkeenyaaf Chala is a dark horse. Chala is a dark horse. Yoo jenne Caalaan nama milkaa'aadha garuu nama dhoksaatti hojjetudha. Na argi jechuun nama of hin argisiisnedha jechuudha. Caalaan nama dhoksaatti hojjetu garuu nama akkasumaan osoo hin taane nama milkaa'aadha jechuudha. Chala is a dark horse. Nama akkasiiti jechuudha. Bookworm. Bookworm. Kana jechuun nama kitaaba nyaatu. Kitaaba kan nyaatu jechuudha. Nama baay'inaan kitaaba dubbisu jechuudha ergaan isaa. Nama baay'inaan kitaaba dubbisu. Namni akkasii maal jedhama? Bookworm. Bookworm jechuun nama baay'inaan kitaaba dubbisu jechuudha. Nama baay'inaan kitaaba dubbisu. Fakkeenyaaf a bookworm. A bookworm. Ani baay'inaan kitaaba dubbisaa. Nan nyaadhaa cicciree nyaadhaa karaa immoo jechuu yoo barbaanne a bookworm jechuu dandeenya jechuudha. Kana jechuun kitaaba baay'ee akka dubbisnu himaa jirra jechuudha. Yookiin ani baay'inaan kitaaba dubbisa jechaa jirra jechuudha. He is a bookworm. He is a bookworm. Objectii sana gara heetti jijjiiruun inni baay'inaan kitaaba dubbisaa jechuu barbaanne immoo he is a bookworm jechuu dandeenya jechuudha. She is a bookworm jechuu dandeenya jechuudha. Isheen baay'inaan kitaaba dubbisti jechuu barbaanne immoo. Are you a bookworm? Are you a bookworm? Bifa gaaffiitiin ati kitaaba baay'inaan ni dubbiftaa jechuu barbaanne immoo are you a bookworm? Are you a bookworm? Jechuu dandeenya jechuudha. Ati baay'inaan kitaaba nu dubbiftaa. Baay'inaan kitaaba ni dubbistaa yookiin sirriitti kitaaba ni dubbistaa jechuu barbaanne akka kana jechuu dandeenya jechuudha. Mee isin immoo eenyutu baay'inaan kitaaba dubbisaa? Eenyutu baay'inaan kitaaba dubbisaa jennee afaan Ingiliffaatiin nama tokko gaafachuu barbaanne maal akka jennu komentii jala nuuf kaa'a. Eenyutu baay'inaan kitaaba dubbisaa? Eenyutu baay'inaan kitaaba dubbisa jechuu barbaanne maal akka jennu komentii jala nuuf kaa'a. Is it good to be a dark horse? Is it good to be a dark horse? Namni milkaa'aan dhoksaatti hojjechuun gaariidha yookiin amala akkasii, quality akkasii, attribute akkasii qabaachuun is it good? Gaariidha jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal jenna? Is it good to be a dark horse jechuu dandeenya jechuudha. Mee isin immoo afaan Ingiliffaatiin ani astruun barbaada. Ani astruun barbaada jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu komentii jala nuuf kaa'a. Ani astruun barbaada, asuma turuun barbaada jechuu barbaanne maal akka jennu afaan Ingiliffaatiin komentii jala nuuf kaa'a. Inni kan biraan immoo Caalaan guyyaa guutuu as oole. Caalaan guyyaa guutuu as oole jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu komentii jala nuuf kaa'a.